silaa dambiit tangalaa ja'an sayyoot tangalaa qarshiinsaa biyya bitaa gootisaa dina fixaa biyya beekaa biyya ayyuu biyya eebbisaa addunyaa biyya oliiqaa dingil biyya dirribee jifaar dachee qeellam dambidolloo beektuu laataa magaalaan dambidolloo magaalaa guddittii godina qeellam wallaggaa yoo taatu moggaasi maqaa dambidolloo jedhus kan argame qabiyyee lafaa warra liiban keessaa namichi maqaansaa obbo Dolloo jedhamu mishingaa laficharra qotee muka dambii jedhamu irratti qootii ijaarratee mishingaa isaa eeggachaa waan tureefi daldaltoonni wallaggaa kutaa garaagaraa fi ollaa wallaggaa duraanii irraa daandicharra qaxxaamuranii darban akkasumas hojii daldalaatiif gambeellaa dhaqanii fi warra asii ol gambeellaadhaa galan bakka gaaddisa mukaatti haara galfatanii fi galaatti cabsatanii soorratanii fi akkasumas odeeffannoo haala nageenyaa karaa fi haala daldalaa kan wal jijjiiran gaaddisa mukaa dambii obbo Dolloo jedhamu kana jalatti ture. Haaluma kanaan magaalaan dambidolloo irraa kun